Fuulli kee? Maal ta'e fuulli kiyya? Suma moo nama biraati? Eenyu? Maal nama biraati kana dhufe anuma haa. Maal nama wallaalte? Jaartii teessoo bakka hin ture. Ta biraatti turte. Wayi rabbi khayrii si haa godhu. Ifiifuu dadhabeetiin hin Fuula jijjiiruu eegaluun? Fuula maal jijjiiruu? Eessa oolteeru? Mana koofeeraa dhaqeetiin jira. Fuula kee eessa goote kan duraanii? Akkamiin godhe fuulli kiyya maal ta'e kanuma duraanii jira? Fuulli kan kee kaadhaa ka biraati. Sagalee dheengadda duraan naa waliin ture ka biraati. Jaarsi yoo ta'e maati na biraati. Arra fuula koofeera dhaqeetiin waa hedduu dibadhee kan itti bareechee dhufe. Hin bareedne arra akka duraanii irra bareedduu ta'eetiin dhufe maal ta'e? Akkas seedaan bareeddee jiru. Waan nu fakkaattu bara osoo argite. Wayi daawwitii ilaala. Ilaalin atuu rifatteetiin daawwitii caccabsita. An ka jedhu eessatti waan akkanaa kana akkatti keessa seentee dhufte moo? Nama si ganna qabu. Maaluma akkan si godhe? Maaltu kana ijoolletti maaliif walii wacaa walti yeroo hunda si jeeqani? Dhaqee ilaaluu mee isaa walirra walii wacan kan? Maaltu si galchee laata? Hayi akkamitti namni ollaa keenya kanatti akkanatti waceettini maal taata namni namaan jedhu namni namni yaada namni yoo namni waa rakkate nama gaafata isaan osoo nu wajjin isaanuma nu gaafata ollaa biraa qabna dhaqee ilaala malee. Doolaara 50 baasee doolaara 50 siifadhee dhufe waan agartu kana. Doolaara 50 ofirra galchee dhufeetta? Eenyu akkan si godhe? Eenyu kana na godhe mana koofeeraa dhaqee naa dalagan kaa. Fuula akkattiin bareedu arra. Mana koofeeraa rifeensa bakka itti dalagan? Ee bakka rifeensaa fi waa hedduu fuulaas waa hundatti dalagan dhaqeetiin doolaara 50 kafalee akkasitti dalagadhee. Doolaara 50 akkana godhee? Booda buqqistee keettamu? Waan dhiqattee sirraa ba'u? Maali kun? Wayi ati maal taate isaarra maali gaafiin akkana? Harcee fi zayitiin akkasii laaqatu hundi maali jedhaa? Harcee fi zayitii maali? Harceen addaatti ni mul'atti. Waan akka boora booraa kunii fi diimaa kun fakkaatu zayitii fakkaata. Waan barbaree faan of keessaa qaba. Distii waxii itti dalagan keessa si tuqanii si baasamu akkam si godhan doolaara 50 fitti. Ati illee namni jaarsa jettee tuma na bira mataa qorii gootee jettee tuma na bira teettee mataa dhaabdee osoo jaarsa akka nama jaarsa na bira teettee. Maal? Kun jaarti sa'eetii deemteeti doolaara 50 doolaara 50 baaftee meekaappii cheekaappii eessa fuula isii dibattee addeeffattee bareeffattee deemte. Ati guyyuu baasiriinii birrii 10 na bituu malee waan biraan beektu. Mee fuula kee kan ilaali quncee koboota biyyaa fakkaate ati maaliif iyyaa namni akka namaatitti waan dhalaalee guyyuu biddeessu sana guyyaa takkitti illee dibadhee beeku maaliif naa billee sin jee maal kan alaalta. Kamiin baana? Waan jaartii si'ii dibatu san asii bulee asiin gurraacha kun kunniin adii kun diimaa as jalli kun gurraacha ammas kana guutuu akkana akka isitti maaliif na hin buburreessine maaliif kanamaatiin na babbareechinee hin jaalu. Isiin akkasitti buburrattee babbareeddee jirii magaalaa keessa deemtee deemti. Ani immoo daalachoomee akkanatti harree biyyaa fakkaadhatti niin deema. Maaliif na baay'aamne? Baasiliin itti naa bitu sunuu asliin tarakasaa naa bitta. Akkanatti qaqqaamee nama dura deemaa dhala moo dhiira jiru namni jedhee maqaa na kaasu namni akkanatti qoshaaraa akka qoshaaraatti na laala. Akka dhalaa waa dibatu beeku kottettuu iyyuu takka waa dibadhee hin beeku. Qalamii jedhan sanuu qalamii kottee jechuu dhagee malee ka gidaara dibatan malee ka kottee gadi jechuu argee hin beeku maaliif naa binni akka namatti. Mee dhaqi jaartii si'ii ilaali akka akka isiin akka itti bareedu akka ittiin isii babbareechu doolaara 50 itti baasee. Doolaara 50 qalamii maal jechuun? Egaa ati caqasiituu layla bira taa'e waan takkitti naan bittu ahumatti jaarsi jedhee si bira taa'u bollaa yerummaa. Mee dhaqi isii ilaali kottu akka namni jaartii fi itti babbareechu deemii ilaali kottu. Arra ta bira borta bira fakkaattee diddibataa yoo arra si agarte bornaa bira si fakkaatu istaanis akkasuma. Ati maaliif akka isii sana taane akka sa'idii kana maaliif hin taane? Ati illee uffata qaqayyarattee nama biroo fakkaatu? Uffanni fuula nama jijjiira. Daruurii akka jalaa qalamii dibachuu feeta? Eega. Qalamii sunuu bar fuula irraa deemu qaba asirraan deemu. Maaliif siin ta'uu barbaadetti akkamitti irraa hin deemne akkamitti dhageetteti? Nama fuula xiqqishuutu dibata qalamii. Nama irraa hin deemne jira dhageette eessaa dhageettu waan akkana fuulli kee guddaadha gaara fakkaata tokko ta'achuu barbaadetti. Ani akkas jechuun barbaanne xiqqoo fuulli kee bal'aadhaaf hin furdataaf jira. Uumamni keetuun bareeda yaa jaartiiti. Ati waa takkaan dibati. Baaziliinii sanuu ganama ganama malee guyyaa biroo hin dibati. Si jalaa dhumti. Kunis jaalamteetu garaas nyaatanii biyyi kun illee kunis dhaqii fi jaartii sa'idii deemii ilaali. Yookaan yoo akka akka jaartii sa'id fi jaartii fi kunuunsanii ta'u kunuunsu qaba jaarsa hojii jedhee si bira taa'u naguma si bira taa'u jira bara jaarsa wayii kiyyuu miti waan sila jaarsa nama gootu akka illee naan gootu. Dhiira iyyuu si hin jedhan. Maal dhiirummaa kiyya qalamii kanaan beekta? Amma sitti argisiise dhiirummaa kiyya sitti argisiisee hin jiru. Dhiirummaa sitti lafa harkanii kan qaba beekta. Dhiira dhiirummaa jechuun waan sila dhalaa dhalaa barbaachisu waan dhiirti biraa dhalaa gootu guutuu naa godhuu qabda yeroo san dhiirummaan kee dhiirummaan akkanatti hin mul'attu. An dhiirummaa sanuma beeka. Dubartoonni fuudheef wantuma san beeka malee waan biroo. Dubbiin isitti asii dubbii takka lamalatti hin godhin hiddee bakka jaartii isaa jirtu ilaali deemi. Mee tole uumaati akkatti ilaaltee jajju kana dhaqee ilaalee dhufa ta'a. Homaa keessa jirtu daasiin kun. Jaartii namaa akkanatti waan meeqa bibbitee fi babbareechee har'allee borullee akkanatti jiraatu sin jettee maal teettee amma eeguu qofa. Doolaara 50 kafaleetiin haati harceettee maqaa balleessitu kana diimaa kanaas gurraacha kanaas waan hunda fakkaatu akka naa dibanii dhufe. Harceettee balleessita daqiiqaadha harceen. Baree jaartii biyya maaluma akka dhisi. Dubbiin akkasiidha. Osoo doolaara 50 nan baasisiisin riyaala 5 waan godhuuf natu beeka. Waan godhuuf natu beeka. An kan jedhu kanuma maal ta'e? An kan jedhu. Anarran bareedu an bararra inni bareedu jedhin gabbatu. Kan bareedu sageetii dhiisme. An kan jedhu doolaara 50 guutuu osoo harcee sana achitti fuula sageetii irratti fixee kana osoo nuu bitte kumtaala tokko nuu bitte kiiloo 50. Kiiloo 50. Kiiloo 50 nuu bitte kumsii guyyaa meeqa xiqqaa guyyaa meeqa nu dhoofte na dhagaye. Ammallee immoo haga harcee hagattii tanaati fuula xiqqishoo kana geessu harcee kana dibachuuf haga achi dhaqxee doolaara 50 baasa. Suuqii waan marte as ta'ollaa teennaa tana osoo dhaqxee harcee kii daqiiqaa harcee kiiloo takka doolaara 2 bitte kiiloo 2 bitatta. Harcee adii diimtullee osoo bitte kiiloo 2 ni bitatta. Osoo doolaara 50 bitin doolaara 4 qofaan harcee kiiloo diimaa fi adiillee bitatte jechuudha. Achi booda asumatti ofii gannatee akkasii gabbaate egaa harcee jaalatte. Wayi harceen ati amneettu kun seen mana koofeeraa san dhaqee doolaara 50 san kafale akkattiin boonee sirra kanatti akkana tottolchanii babbareechanii akkas godhanii hin babbareechanii gamana si qabanii harkaa si qaqqabatanii akkana si uffisanii akkas si uffisanii ofitti tottolchanii akkana nu godhanii nu tajaajilanii waan babbareedaan taan gamanaan nu qabdee taan gamanaan nu qabdee taan gamanaan diimaa taan gamanaan gurraacha taan gamanaan adii nu dibdi malee akkanumatti harcee fuudhanii ukkaamsanii. Wanni koofeerra inni doolaara 50 kafalu boonnee xiqqara kursii irra ta'e jala. Maal xiqqaree jaartiti? Maaluma balleessi? Harcee akkuma isin jedhan kiiloo 2 ni bitta. Adis ni bitta. Diimtus ni bitta. Gurraacha barbaaddu kanallee. Kasallee ni jira. Ammallee diimaa feetu kanallee. Shaxxaan ni jirti. Ati kiiloo bittee fiddee baalti naanneeti. Haraan ni jirti maxxanaan dhaabataa sun. Ani isaan tuttuqeen akkatti salphumatti daqiiqa siidibee siidibee dhaabata. Ani haraa sana argitee akkatti dhaabatanii manaan xara dusan daqiiqaa sakkitti akkana godhee akkatti osoo si dibe bakka akkatti dibataa beekta. Maaluma ati sa'a san guutuu achi fixee dadhabdee sillee gamaa gaman si sukkuumanii si dadhabsanii haraa sana osoo akkana si godhan bakka si itti si dibaate. Maaluma gochuu doolaara 50 guutuu. Harka ajaa'iba qabda. Maxaragaan fuuteeti maxaragaan fuula na dibdaati. Eegaa. Maxaraga fuula biyya foon fuulatti taphatanii moon simintoo. Jarri maal si diban? Jarri waan nama dibanii waan babbareedduu lallaaftu takkaa jirara. Ispoonjii. Ispoonjii. Ispoonjii babbareedduu lallaaftuu takka ala gisa kan si qabatu gisa kan si qaqqabatu. Ispoonjii lamaa cinqamtanii. Ani kalee haati meeshaan dhiitu ispoonjii si bitami. Isuma san isallee si dibuu hin danda'a. Ispoonjii qofaayyuu miti. Shiboollee inni jira miti meeshaan dhiitu sun. Saniin na didda. Walitti osoo isaan si dibe ajaa'iba si bareeda jiru. Ati kun ajaa'iba bittee. Atiin duruu ajaa'ibaati. Amma qalli taphaniisi. Doolaara 50 akka ittiin gosuun ka'ee nuti. Kiyya mokeeti. Doolaara 50. Doolaara. Ka akkatti fuula kan harcee itti reessisee fidde kun. Doolaara 50 harcee kumsi qixxaa guyyaa meeqaa nu darbu. Asi fuula keetti raffitee dhufte. Ka'ee nuti sin jala kiyya mokan kee baase sin jala. Alaa fuudhaaltiin jira. Keetii fi biyya ta'u. Duuba eessa laalta yeroo fuutee baasuun eessaa fuutee sin jala. Biyya biyya lakkee. Keeti. Rabbi si baase bagaa kan kee ta'e. Osoo kiyyatti osoo har'a doolaara 50 sun xiyye taate. Miila satti lamaan qabee. Harcee san sii bitee harcee feetami. Akkatti baaldii kumtaala harcee keessa kasi kaa'ee keessaa si baasisa. Gaafa feetami. Burraa'uu feetami. Na dhageetta. Burraa'uu uffata an jedhan. Fuula. Xiqqoo fuuluma aadaatu feetami. Akka feetetti bareedu feetami. Ta isii caalu ka duraa 100 bitee si dhufu. Kalaas naaf itti deebi'e. Kana jecha yaade. Atummaan namumaa wal qixxee na godhi malee waan biraa homaa sirna fedhu. Si caalchisaa isii si caalchisa. Namaa wal qixxe maal isii ol taala. Isiin hin da'uun hin daddaalachee waan guyyuu dibattuuf hin daddaalachee akkuma ati waan takkuu dibattee hin beekne amma yoo ka duraa 100 sii bite ati faranjii taata. Jima sanuu caalte faranjimmaan sunuu sitti naafa. Ayyee anumaa biti mi'a tummaa hundaafuu anumaa biti. Kanaa jecha yaadee amma si biteeru. Amma bitee si bita. Ayyee bita tottolfadhuufi xurii irra jiru saamunaan dhiqadhuufi na eegi itti dibatu. Hatta na dhageetan ati harkaan qabattu na sii diba. Diddibee si babbareecheetuma mufaajaa godhee si argisiisa. Ayyee adda fidee Ewa. Nu gadi wanni yeroo hundaa inni nama babbareechee. Magodhaaf mi addaatuma fedhimi. Kanaan gixxin godhee addeessa maxaragaa fide. Maxaraga moo maaliin dibanii? Ispoonjii moo maxaragaan dibanii? Maaliin dibati yeroo mana san dhaqe? Qoomee ispoonjii fi maxaraga illee dibalachuun. Garuu isiin arginaan nabbeeyitii arguun qabdu. Amma fidee dhufu. Isillee ija hidhee fiduu qaba akka isin arginetti. Bareeduutiin? Sii bitee? Mee diree maa turte akkana? Hai, fagoodhaan biree bituu deemu. Qaasatti suuqirra deemee deemee barbaade qaalii sii bitu. Meerra diree itti bikoo? Na dhageetta? An ogummallee achumatti baradhee dhufe. Yeroo irraa biteera. Amma laala. Atiin arga ija tante akkatti mufaajaa si godha. Ati uf laaluu qabdu si dibee, si tottolchee, si bareechee geesse. Eegas ati maxxansu keessatti bareeduma sana of arga. Ayyaa tole ka akkuma goote godhi anuma bareetti mucattu sana caalchisi. Sanii rakkeetiin mucattii miti munaan isaas caalcha. Isi caalcha faranjii isi caalcha siin hin jenne. Faranjiin yoo si argite sitti naafti mucattiin sun akkamitti akkatti addaatti jette jedhanii isiin abashaa. Mee datti fika dafnee akkuma akkanatti madda akkanatti naaftu godhi ka datti fi datti fi. Laal ija kee as qabi. Akkatti sirri si tolcha bareeddee maal fakkaata. Mushurraa mushurraa si godha. Mushurraa faranjii si godha mushurraa faranjii. Mushurraa siin jedha. Koo mana jala gabbaye. Ol ta'a ol ta'a. Koo koo akkana godhu. Ayideef. Koo battaam. Koo bira hin geenye. Walitti guddate ta'u kanaan dibaa. Yaa jaartiitii akka ati itti bareeddu. Abeet abeet. Ni bareeda. Faranjii si fakkeessa faranjii. Faranjii nama akka dubbatu. Hafuura kana gara waan beekretti fakkaata maal waan akkana ispoonjii nama qoraqora ispoonjii akka inni dibi jiru. Hojii jarman naa kenna kan hojii wajjin gurguran kanaaf jibii naan jedhi. Ispoonjii kan irra rafasa fakkaata fakkaata. Hai akkaataa itti diban hunda baradhee dhufe ati waan awwaal marraa dibattee waan kanaan dura dibattee beekne waan ulfaata. Amma na dhageetta? Naannoo ijaatii fi funyaanii kana sii diba. Ija tan ta'e banattu huccuu sirraa baasa. Akka mastaawutii bira geessutti ija tan ta'e banattu. Yoo ati ija banattu sitti diba. Hin banattu hin kakatta? Hin banadhu dafiitu manatti dibii geesse. Si kakadhaa adii dafiitu manarraa natti dibii geesse. Dunuunfadhu siin jedhe na dhageetta? Aduu keessatti banatta siin jedhan isin. Kun seenuu namatti qabata siitu si bareechi. Yoo ija banatte immoo hin ta'u fe'e. Isaan aduu keessatti batanii. Dunuunfadhu. Jaartiin isaa aduu keessatti batte. Adillee ta'uu baatu wanti wanti nama gubaa malee biqilee sana gala. Hin banatin ija ta'e. Daa akkam bareeddu jaartiin kiyya. Maqaan isaallee meekaappii naan jedhan gaafadhee jira. Ee akkasitti dhaga'ee bare meekaappii mocee kaayee jechuudha. Kajaraa caala kun kajaraa se'e. Kun ka faranjiin dibatu malee. Habashaan. Kaayibaa si bareetti. Ispoonjii maan kun immoo fuula fixe. Waay jijjiire ispoonjii. Akka itti bareedu osoo agarte yaabbii biyya qaali. Anuu sitti hin yaabe ija ta'e hin banatini amma kootu masaawutii bira dhufu laata. Hai bareedumsa. Sima moota biraan dhufu. Maa akkam goote? Baay'ee bareedee mucattii san caalee na hagas jala kun beeku. Waay mucattiin miti na dhageetta osoo duutee lammataa yoo uumamu taate akka ittiin bareedu akka har'aa kanatti. Kootu amma masaawutii bira dhufu laata. Kootu ol bira kookaati. Mee akka ati ittiin bareedu laata. Yaatiti amma saawutii bira geette banaa dhufu qophaa'e. Takka lama sadi. Maata. Maata narraa deemi. Maata maata. Maaltu na deesse? Maaltu na deema? Ee mucattiin sun dachi keessatti amma arge sun. Maataa keessatti uffata kiyyaa uffattee sana bittu sun. Si maata na jijjiirin jette. Jijjiiramni akkana akkana jannatti haaftu amma boodatti bara. Har'a booda harcee feetu. Hin fedhan. Wayi $100ti. Deebisii malee hin fedhu. Har'aaf hin deebisu. Tahaaf jaarcee furii qixxaa nu dalaga. Harcee qixxaa nutti eega. Ee kamaal godhare.